Abbaa gonfoo mee akkamiree bulmaanni maal fakkaata? Hin qorra yaa abbaa bariisoo akkuma baadiyyaa san kinooka magaalaan keessanis hin qorraedha. Raaruma keenya santu qorrase hayyuun. Maal jedhutti bare. Mucaaniyoonni gonfoon dawwalee waan ta'e waliin dubbanneeti. Isin geggeessaa homaa yaadinaa qorri Finfinnee kun baay'ee hammaataa. Qorri faa kun baay'ee hammaataa uffannaa keessan tottolchadhaati gara ijoollee raxxanii waan eda dubbanne sanallee akkam goonaa jettamma mucaan nufutti waan tokkorraa mari'annaa. Qeen keessanii kaachiisii dhiisu wayyu yoo dhugaa akkuma jettan bakki kun isiniif ta'u ta'ee jedhe amma isinii dhaxxanii ijoollee keessan dubbistanii dhuftanutti waan tokko isinii mimmijeessaa yeroo dhuftanii jettanii ilaaltanii dhumaa gara maatiitti deebitanii waan tokko waliin dudubbanna jedheeti maal jettan? Rakkoon qabu jettani jedhu garuu abbaa bariiso maal ganaa dulluma keessaan ganaa qee kiyya dhiisee ganaa sitti dhufee sibsaabbii gandaatitti gara maal kana hooduwanuu bakkitti nama bo'an hin jiru kana mana bichaasiif mana achii mana namumti eessatti fardaan nama bo'aa gaafuman du'ee wasitti maal naa godha? Lafa abbaa kiyyaa irratti qee bal'aa akkasii dhiisee ganaa sitti nan gala jedheellee yaadu haadhi gonfootis illee waan kana hin eeyyamti jedhee yaadu yaa abbaa bariisu garuu waanuma hundaafuu galee tan ishiidhaan mari'adhe mee waan ishiin jettu laalaa. Akkasiyaa tole maal abbaa bariiso haadha gonfoo dhiisii fuudhi jetta maalatu kunoo atuu haadha bariisoo dhiistee kana sitti fuute kunoo ijoolleen gamaa gamana bibittinnooftee tole waan akkanaa gaarii miti maal haadha manaa kee ganamaa wajjiniin osoo as galtee jiraatte kana caalaa kabaja argatta tureeyyu haadha manaa kee ganamaa dhiiste ganaa jaartii gandaatitti maal abboo galgala keecha kanallee wanti dubbiin akkana amma jette kun kabiraa fuudhii qabeenya jette kanallee ani kanan fudhadhu naa liqimsamu qabeenya kiyyatti gonfoo kiyya fuusisee tanan isa dhaalchisa malee ganaani dulluma keessa jaartii biraa fuudhuuyi hin barbaachisu hin bareedu jaartuma tiyya kan walumaan guddannee waliin dulloomne isheedhuma naa wayya yaa abbaa bariiso kun dogoggora kana sirreeffadhaa siniyyuu dogoggortanii yeroo sana osoonan sinitti himuu kana keecha seentan amma kunoo maal katamaa keecha galanii kophaa taa'uun Inni keessan faffaca'uu hin qabu. Achittillee asittillee taraa deemtu. Akkas wayyan isiniin jedhaa galatoomaa gonfoo bira dhaqaatii. Waan ta'e nagaan deebi'aa amma nin dhufa jedhee jiraa mucaan. Wamaan sodaatinaa rakkoon tokko hin jiru. Nuuf galatooma abbaa gonfoo hayyuu namaa beekaa biyyaa. Umurii nuu dheeradhaatii hamtuu isinirraa qabu nagaan naqaa ammaasuma yumbara sesisiin kunis asuma nutti dhiyoodha. Ani yoo isin guyyaa lama keessan anuu dhufeen isin ilaalaa yoo dubbiin kun xumuramu ta'ee simee isinin ilaalaatii hamtuu rakkoon hin jiru nagaa. Kana aanuun ganama yookaan qixa marqa dhadhaadhaan aannan nyaanne
sinas daabboo goggogaa kana bittan kun namaafuu alaaffatamu teepha kana nama hudhaayyu. Mee teephane daabboo teephni akkanaa eessa jira baadiyyaa keessa? Qixxa marqa nyaanna aannanii nunanne loowwan keenya horsiifannee. Haa abbaa bariisoo dogoggorteerta. Kanallee sirraan fudhu. Kana sirraan fudhu yaa abbaa bariisoo. Garuu mee galee tananii haadha gonfootii mari'adha. Amma mee gonfoon kiyyas dhufe. Mee ka'ee tanan bootaa isaan jira sana deeme. Waanuma isaan keessa jiran laala. Nagaatti ta'a isiniin jedha abbaa bariisoo. Naa jiraadha. Bagadoo sinasii dhabamtanii kalee badeen ooleeyyu. Jijjiirtuu san ilmaan bilbila. Ilmaan itti bilbila. Ilmaan itti bilbila. Mijayyoon ta'e bilbila hin kaastu. Miilana kunoo Finfinnee sanitti ishiin bartii maaliin itti hojii bizitti na jalaa baay'ate mijayyooti. Hojii miti dhagalaa baay'atee ganama kaanii kunuu kan daffifatan kunuu ishii diimtuu san daffisti waan nyaatan qopheessiti. Kanaanuma nama keessatti duraayyuu mucayyoon tiyya waanuma takka mana keessaan hir'atin jetti. Anumatu giddiidhaan kana timirtii kanaa itti akka ariifatte godha malee. Miilana kunuu nama bilbila egaa inni gaawwan isaa na gammachiisa. Abbaan gonfoo gahee jira faa nama qabaachuun bakka hundatti gaariidha. Nama natti tolu keessaa. Warra abbaa bariisoo bulee karaan itti dhiite tooyaa abbaa bariisoo dur nama gaarii nama amma dulloome yaa abbaa bariisoo nama gaarii jaarsa abbaa biyya jaarsummaan bakka jirutti isa yaaman asii ka'eetu Finfinneen tun nama balleessiti natti fakkaata ka'eetu mooduma akkatti daldalaa kara Finfinnee kana deddeebi'u jaarsi kun achumatti hafee jaartii asitti. Loo wajjin gabaree wajjin asitti gate ofii kunuu akkasitti kunuu Finfinnee san keessa jiraata. Jaarsa akkamitti jaarsa biyyi akka ijaatitti ilaalu. Jaarsi muluu dhoggaa jaarsummaan jiraata isa yaaman. Eessa jira abbaan bariisoo jedhanii ka'ee kunuu Finfinnee sanitti gale. Finfinneen tun nama balleessiti natti fakkaate. Ani maalan beeka jaartii lammataa fuudhee kunoo jaartii irratti jaartii bayeetti akkamitti irratti jaartii qa'ee ofii jaalattu irratti kunoo jaartii biraa fidee kunoo Finfinnee san keessatti wajjin hin jiraata qa'ee kana yoo dhufu galmattan kunoo ijuma keessan isa laala nama fayyaalessa ture. Amma waan inni achi jiruufi abbaa gonfoo kiyya karaarraa qabeetu naa bulche. Ijoollee tiyya sachumaa wajjumaan laalannatti fakkaate abbaa gonfoo wajjiniin kaayi. Anuma mucayyuma tiyya wajjumaan akkan arguttu yaade mucaan kiyya waan hin goddaama yaada ishiititti goddaama. Hoggaa ishii nyaata kana hojjettee kennitu innis ishiin akkatti xaarti jedhaa inuma goddaama jara lachuu waluma godda'anii. Anumii abbaan gonfoo haa dhufu wal mari'anneetumanii. Ka'eetuma akkaman godha ijoollee kana maaliin godha akkanatti kunuun yeruma kunuun jettu tanaallee dubbistu dhabde kunuun ilmaan bilbila miidha. Ayaa micayyooti meeqa abbaan gonfoo burunan dhufanaan jedhe ganama kana ciccirtii sanin natti bilbilchiise innillee barkunoo shuma sanuyyuu hin danda'u. Walumaa gaduu ofii akkatti bilbilan tanaayyuu hin danda'u. Namatti kenneen namni bilbilee abbaa bariisootti bilbilee bariisoo. Finfinnuma kana galeetu abbaan bariisootti maali ijoollee dulluman natti jiraayi. Oduman intalallee gurgurati mucaatti illee fuudhin dulloome jechuudha. Yaa Rabbii maaloo wanni xiyyannaa bite kunoo daawwitii tana shiidhaan of leessuu xiyyannaa bite. Ishiin wanaa daawwitiidha. Ijoolleen xiyyaanaa daawwitiidha. Ayaa gonfoo kiyya bara. Hoo dhufee kan harmee naan jedhee akkuma daa'imaa kanatti ammallee bara akkuma daa'imaa kanatti natti baramee tuma na dhungatee tuma harmee kiyya naan jedhee leessuu xiyya ammayyuu ijuma fuulduraan deemanatti fakkaatti anillee akkattan ishii yaada kun ishiis akkatti na yaadde. Qurxiidhaanillee waggaa lama lakkoofsisiisee jira. Gonfoo kiyya erga bartii sagalee bara duraa fa'aa baruu dadhabee waa'ee gonfoo kiyyaa baruu dadhabee.
osuma danda'ameetuma bartii sanillee qauma kanatti ijaarratanii duma akka garaa ofiitiisidha. Bartii kanallee qauma kanatti ijaarratanii hojii kanallee qauma kanatti ijoollee ofiitii uumanii ganamas ijoolluma kana ija keessa laalanii galgalas ijoolluma kana silaa ija keessa laalan. Maalan kun sila nama muluutu akka namaa anumata akkana laata mee ka'ee kanatti amma waan hundaa fudhatte mijata abbaan gonfootis dhufaa jira waan tokko qopheessa tanan innis dadhabee dhufaa fudhachiisa mee ka'eetuma sammuu namee dhaqeetuma haadha gaaddisaatti waan tokko mari'adhaa mee wanni kanallee itti bilbilleetuma abbaan bariisuu kunillee haa dhufu waanuma tokko teenya akkuma durii sanitti wajjin haasofna amma ka'ee tanammee fardaa abbaa gonfoo kana isuma natti dhaammata waama farda kanatti dhaammata ka'ee tanammee laala gadi bara. Leensu jirta faga jiraatte armiin dawalaa turte wantan gochuu qabu mana kana shashaa godheetti rakkeettan abbaa fidee dhufaa gadhuu abbaa bariisoo jiru jedhanii achitti godhanii rabbu muriyaa dheeressu amma nuti silaa rakkannee turre obbiratti qabatanii jiran haa galatooman. Kanaaf rakkeen fidee dhufaatii waan ta'e hundayyuu qopheessiti na eegi. Gonfoo intuufinaati moo dafaatii kottaa maala shashaa jira harmiin irratti bilbiltiime maalin jedhan jalaa kaasuu dideen tureeyyuu in horte amma isheen kanammoo nan beeka akki gootu dafiitii abbaa deemtii fidi eeyyan isin qulqulleessatan isin eegaa shaashaa maal taateeti ati amalli kun eegi armeen immoo yoo tanda waltee jette irraa kaasila ati booda kana shaashaa jedhaan jirtee gad dhuftee jette hin beekne amalli kan kee akka duraa miti waan mana barnootaatti rakkattee naa galaan jiran abbaan dhufu waa hunda hittanii waa hunda hittanii yeroo inni dhufee jedhe yeroo inni dhufetti immoo amma natti immoo wayii waan rakkoo si bira jiru akkasii shaashaa jedhee abbaa keenya argitee taatu shaashaa jettaa galatoomin dhaqeetan fidee dhufaa hedduu naa galatoomin. Maal taateeti ati amalli kun wasitti jireenya keessatti fakkaatee fi duraanii harmeetu waan hundaa hojjeta amma waan ati nyaattu natti si qopheessa akkasitti garuu na gargaarti hin jenne hojii manaatti jira qo'annaan hin jira qormaata of qopheessuu jira kanumatti qormataan koo qabame malee rakkoon tokko yoo hin jiru abbaa fideetii koottara dhugaa baay'ee noora keessi kan koo hin dubbadhu malee jechuudha baay'ee harmeen illee bilbilte maaliin jira hin jire bakkuma achuu godhanii bulanii mana faafaa godheen sadaa bareetin eegaa babbareecha jechuudha kanaafuu akkan turree dafiitii abbas fideetii wajjiniin koottara dhugaa dubbachuuf baay'ee nu beekan kanaafuu deemite amma hin turin akkas kanumaaf malee waa biraatti fi miti yoo dhuftan immoo harmeedhaan hundi keenya waliin bilbilee fi naasoof seenna rakkoon tokko hin jiru waan harmeen dhiphatanii deemite abbaa fideetii kottu bakka bulan nama qabaachuu mee waa hundaafuu gaariidha akkasin seenjidhaa eebbuna dabbisee sana isin eegaa wanni hunda sirree sana isin eegaa asumti dafiitee deemti kottu abbaa biratti immoo waan dubbatan harmeedhaan maal jette kanatti na siira bisa akkana siira godha jettee namatti amma abbaa birattis akkasuma jedhe malee isin baadiyyaadha akkara magaalaa naan jijjiiramte jennaani amma fuudhee naan deema hin beektamti abbaa mana isaa kanaafuu akkas goonaa sin jechaatoo jira waan ta'eef dafaatii abbaa fideetii koottara akkasi harmee waan jette mucaa wantoonni jalaa qubattii akkas amma siinoota na hoorte yoo isaan dhufanis maal gooti kan jettu hoorte deemaan hundaafuu yoo isin bilbiluftee yoo ati dhuftee jechuudha harmee keenyaaf hin bilbilaa nagaan koottaa sanummoo galatoomi naan jedhe ani obboleetti kee ishii quxisuudha anuu galatoomi siin jira baadiyyaa san keessaa na baaste akkasii dafaatii koottaa ishaanis hin jaalladha.